Wabarakaatu. Obboleen kiyya qaqqaali, nu hundinuu yaanni nutti dhufa. Ni yaaddooyta. Yeroo yaanni sitti dhufee sammuun tee yaada eegalte, ni'imaa Rabbii yaadadhu. Tola Rabbiin sitti oole, fayya qabda. Nama mana hakimaa keessaa rakkachaa jiru jira. Wallaahi dalaguma tana amma fakkeenya biyya Arabaa, biyya Suudii tana keessa fakkeenya yoo fudhanne, wallaahi nama re'ee jala deemu, hagaara jala deemu, oowwa hamaa kana keessa, ka gaaddisa mukaa jala taa'u hin qabne, ka bishaan qabbanaawaa dhugu hin qabne, ka nyaata nyaata bareedaa hin qabne, akkanaan dhukkee tana jala akkana dalagatee akkana jiraachuu jiru jira. Oowwa kana keessa ooyiruu qotee biyyuma Arabaa tana keessa ka jiraachuu jiru jira. Akkanumaa wajjin oowwa kana keessa dubartiin mana Arabaa tana keessatti rakkachaa ta jirtu jira. Alawaadaa keessatti kan gartee qabbaneessaan yookaan mukayyafni baanan hin jirre as keessa dhaabbachaa oolti. Kana godhi, san fidi. Kana gubbaan namni isii ajaju irra dhaabbatu. Deemsan godhi, deemsan fidi. Akkanuma hojjetanii kan baatii irratti harka irratti waan dalagan guututti hin harkanne warra akkanaa jira. Ka dalagee dhabee ari'amuu jira jechuudha. Jiruu addunyaa kana keessatti namni kun hundi rakkachaa jira. Fakkeenyaaf, amma yoo Oromiyaa keessatti deebite, nama yeroo roobni roobe hunda manni itti dhimmisuu jira. Hawaan nyaatu ifii fi ilmaan isaatiif hin qabne jira. Hawaan uffatu hin qabne jira. Rakkoon akkuma hundatti nama hundaa harkaa qabdi. Namootu harkaa qabdi. Garuu mana alaa kana yoo dheeyte, wallah, nama lilmee yoo diranii malee laalaadhaaf ciisuu hin dandeenye jira. Nama bulkoosii malee nyaata fudhachuu hin dandeenye jira. Lilmeedhaan akkasitti nyaatatti kannanii jira. Nyaachuu hin dandeenye. Nama kalee guyyaa sadi sadiitti dhiqatu jira. Fiddee ilaalimeeti. Meeshaan qaama keessaatu nama fayyaa hin qabne jira. Nama sammuun isaa kun maraataatii jira. Eebara. Mee fiddee ilaali. Ati fayyaanuma hin qabdu ifi. Ilmaan yoo qabaatte, ilmaan kee fayyaa hin qabani. Maatiin tee nagaa hin qabdu. Alhamdulillaahi. لئن شكرتم لأزيدنكم je Rabbiin. Jiruun addunyaa maaliif? لئن شكرتم لأزيدنكم, hanquma Rabbiif galata galchitu Rabbiin sii dabalaa deema. Jiruun addunyaa tuni yeroo takka illee qormaata hin dhabdu. Ka qabus ni hiraara. Ka fayyaa qabu ni hiraara. Siyaa galtu. Ka qabu ni hiraara, kan qabne ni hiraara. Ka fayyaa qabu ni hiraara, ka dhukkubsatu ni hiraara. Ka bultii qabu ni hiraara, ka bultii hin qabne ni hiraara. Jiruun addunyaa tana. Wanni nurraa barbaachisu jaalala Rabbii qofa haa barbaannu. Haa Rabbi galatoonfannu. Amriin hundi kanuma isaati. Ati numa sosso'i malee riskiis kanamaa kan isa. Ati sababa godhi malee kanama fayyisuus isa. Waa hunda jireenya kee kanamarraa jijjiiruu isa. Yeroo fedhetti, oggaa fedhetti jijjiiruu feenaan ni jijjiira jechuudha Rabbiin. Maa akkana gootee jaameen gaafatamuun hin danda'amu Rabbiin. Waan fedhe dalaga waan ta'eef jechuudha. Kana miskiina godheeti kana tujjaara godha. Kana fayyaa kanneefi kana dhukkubsaa. Kana ilmoo kanneefi kana dhorkata. Kana bultii kanneefiiti kana akkas godha. Akka waan fedhe dalaga. Maa akkana goote jechuun hin taatu. Wanni nurra jiru ni'imaa Rabbii haa galatoonfannu. Yaa nama biyya Arabaa keessatti mukayyafa jala teessu, qabbanaawaa shidattee teessu, ka ni'imaa keessa jirtu, ka yeroo feete raftu, ka yeroo feete kaatu. Tola Rabbiin sitti ooleen irraanfatin. Qabeenyinis qormaata. Rabbiin qabeenya sii kanneeti qormaata si godha. Dhaba qofaanii miti namni kafattanamu, qabeenyaanis eessarraa akka fidde, eessatti akka baaftu, ni galatoonfattamoo itti kafartaa? Si galtee? Tanaaf haalumarra jirru hundatti Rabbi haa shakkarru, haa Rabbi galatoonfannu. Obboleen kiyya qaqqaalii, waa hundinuu harka Rabbii jirti. Bultiinis isaan namaa tolcha, hiree isaan namaa bareecha, jireenya isaan namarraa jijjiira. Waa hunda ilmi namaa sababa godha malee wanni hundinuu harka Rahmaan jirti. Yee, tanaafuu yoomiyyuu taanaan imaana haa dabalachaa deemnu. Yee, barnoota diinis haa barachaa deemnu. Jaalala waan Rabbii Rabbirraa nutti dhufe hunda haa qeeballu, haa jaalannu. Hoggaa mokkoramte maaliif hin mokkoraman jeen? Si galtee? Maaliif hin mokkoraman jeen? Kuni baaqaa callaa adda baasuudhaaf. Mana barnootaa seentee nan qormaata nan godhina jechuun hin taatu. Namni kanuma ulaa takka irraa lamatti hin dabru. Qormaata godhan malee. Ahasiba annaas an yutraku an yaquulu aamanna wahum laa yuftanuun. Dhumte dubbiin. Qormaata osoo hin godhamne amanne amanne hoggaa ati jette fatanaa jala dhufa. Qormaataa dhufa jechuudha. Qormaanni hoggaa dhufe namni imaanaatii fi kan dhugaan amanee fi kan sobu adda ba'a jechuudha. Namni sobu asuma kafra. Mee miidiyuma kanarra laale. Miidiyuma kanarrattu laale. Meeqa asuma kafra. Asumatti fi fannisa jedha. Asumatti kanaan if godha jedha. Qormaata xiqqaa tokko dabruu hin danda'u. Warra qormaata dabru Rabbi nu haa godhuuti. La'in shakartum la'aziidannakumii Rabbiin jee galgalaa ganamaa Rabbi galatoonfannu maasiyaa irraa fagaannee khayrii haa hojjannu. Maaliif wa'in ta'udduu ni'matallahi laa tuhsuuhaa tola Rabbi nutti oole lakkoofnee fixuu hin dandeenyu. Lakkaawamteellee waan dhumaatii miti. Lakkaawamteellee waan itti dhaqqabuu hin dandeenye haa Rabbi galatoonfannu. Khayrii haa daawwannu, khayrii haa sheer goonu, khayrii haa waliin jaalannu, yoomiyyuu taanaan diin keenya haa itti dalagannu, waan arrabni dubbatu ifiif itti haa hojitti haa jijjiirru, dubbachuu qofa osoo hin taane, anaas Rabbi na haa qajeelchu, atii bareedaa na daawwachuu jirtu kanas Rabbi si haa qajeelchu, walumaanuu khaatima bareedduu nuuf kennee firdoos keessa warra hojii gammadu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.